Muhammadoon gaala. Maallaqni rakkoon qabu bara. Nama tokko hogguu jaalatte, laal, dhaggeeffadhu. Namni immoo asirraa maallaqa na nyaate, maallaqa na nyaate, jaarsi dhiirti maallaqa na nyaatte, kijiba bara. Maallaqa nyaatus, maallaqa lubbuu tiyyaa ittiin amanee, maallaqni maal abbaa isaa boru dhufa. Ammishee inni san shaatira ta'uu, inni san hojii beekuu, inni san jaalala beekuu, inni san waa hedduu beekuu, hariifa ta'uu, bituutuu Obboleettii dhabuu. Rabbi, mee wayii si gaafa gaafii sii qaba meeti. Maama. Jaalala beekuu jettee, fakkeenyaaf dhiira si fuute kam si gootu feetati. Manni filannaa dhabnee barra. Naafetillee filannaa dhabnee, mee wayii si gaafadha, dhiira si fuute kam si gootu feetati. Dhiira guna fuute akkana gootu moo? Ee. Hoggaa na fuute, hogguu wal fuune, na fuudhuu qofa osoo hin taane wal fuuna. Wal fuuna. Hoggaa wal fuune, ganama subii hogguu ija banate akkana jee if cina na laalee, an beekaatiin akka nama rafuuta, akka nama hirriibni kuteeni. Hogguun yoo inni akka nama na dura dammaqee ta'e akkana jee. Wallaahi arra warra rifee durumaan jee. Wallaahi. Ifiif akkas beekee. Hayyee, beekaa akka nama rafuu taata. Beekaatiin akka nama rafuu tahaa, asirra na dhungachuu, asirra na dhungachuu, asirra na dhungachuu, as jala na dhungachuu. San booda suutatti huccuun irratti ol deebisee ka'uu. Maqaa jaalalaatiin si yaame. Maqaa kiyya kun jallisuun ta'u. Garuu bulee lama akkas gaafadha. Dhugaa Rabbi, kumna garee si gaafadha. Muniraa ta'e nama tokko wal jaalatte. Nama tokko wal jaalattee wal fuutanii, nama kana garuu hariiroo jaalalaa wal jaalattan, akkama wal jaalattanii hedduu wal buutanii, haa jaalala keessa takka dhungoo takka wal hin beekanii, halaala wal jaalattanii dhufe namichi kun fakkeenyaaf. Amma ni haa godhattanii ol seentan mana, akkam hin qaanfattu Muniraa ta'e ammatti? Wallaahi akkuma Rabbi san bakkuma tanaan naachisaa jira beekte, akka Oromoon naachisaa jira. Laa. Laa ilaaha illallah. Mee Muniraa biyya jaree ija guuttee nama laaltaati. Maal tokkollee dubbiin jajjabdu wallaahi. Dhugatti mee maanta ni qaanfattee lafa lallaaltamoo, itti utaaltee dhungattamoo, mee ammoo ulee si gachiibsamoo, tolumaan gachiiftamoo, isaa si gachiibsamoo, si gachiibsamoo, akka taate lafa. Anna dibdi beekte. Sin dibne beekaa jetta. Wallaahi gaafa jibuun beeku na beektu. Asii deebisa marii Tole jedhaa marabba. Asna caqasi. Wayii sitti hima, asna caqasi. Namni kuni, ilmi namaa kuni dura wal janaajjanu malee wal hin fuudhu. Akka jedhu. Hogguu wal janaajjane, haasawaa kana keessatti waan walii galuu qabaa, walii gallee wal fuune. Hoggaa na fuudhee, hogguun heerumee, inninis na fuudhee, anis wal fuune. Hojiin teenya maal akka taate anis ni beeka, inninis ni beeka. Namuu hojii fi ni beeka. Fakkeenyaaf hogguun gurbaa tokko heerumee amma mana isaa dhaqe, dhalumaan mana dhiiraa dhaqaa dhaqe, maaliif akkaan achi dhaqe, haboon ta'uufi anin tun adaadaan ta'uufi ni beeka. Maal? Aduu isaa torbarraa kaata. Anamma Dhalaan dhiira fakkaatti ni beeka. Dhalaan, dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu, sitti hima. Dhalaan. Dhiira dhiirummaan guunne, dhiira lallaafaadha ija keessa laalti malee, dhiira jabduu isii gaqqabtee bulchuu dandeessu ija keessa laaluu hin dandeessu dhalaan. Hayyee, dhiira kan feeta? Fakkeenyaaf dhiira dhaggeeffadhu, siif hin himamu niira karaa bisi shaayida amma na sobiin laal dhaabatu waliin sobnu wal beeyna, ammas kijiba waliin ni beeyna. Ana gisa kijibee beekta, anis hin beekaa beeku. Dhiira akkam feeta mee, dhiira akkam feeta? Dhiira dheeraa na bira kutusaniis hin fedhu. Wasaxaan fedha, wasaxa likkii jiddu jireessaan fedha. Gurraacha dukkana keessa waliin agarree ilkee qofti addaattu sanis hin fedhu. Diimaanis dhala dhala na fakkaataan fedhu. Shokoleettaan fedha, shokoleettaa. Maal malab zayya malab maaratte magaalaan fedha. Ammas dhiiruma waan garte dhufteetuma jaartitti himtuus hin fedhu. Uraa, dhiira uraan feetu. Uraa gingilchaa hin fedhu. Dhiira if dhaadduus hin fedhu. Dhiira. Qabbanootu moo oowwaa feeta? Dhiira oowwaa moo dhiira qabbanootu feeta? Oowwaan fedha. Maali, qabbanaa akkamiin godha? Lagaan maali, ooyiruu na fuutee ma? Oowwaan fedha. Qabbanaa waa si gaafadha biifti. Amma nama dhiira qabbanaa geela itee bira halkan irraa sagalee dhuftus, harmallaa wajji deemtus laalan, fakkeenyaaf namuu geela qabaa mire. Fakkeenyaaf geelee harmallaa wajji sagalee halkan irraa sagal isaa 10 dhuftus, fuluma sirraa banu san. Ati nurraa us jettuunis, haasawa keessatti nurraa us jettuunis, caluma sirraa yoo san feetamoo? Ka tsat rat godhee bultii isaa akkasitti akkana gasi qabees bulchan si hoyye. Fakkeenyaaf aangoo isaa eegu san. Laal. Ani laxlaxiis hin fedhu. Qabbanaawaas hin fedhu. Malaa mariin hiikkannee bakkaan dhaquu qabu dhaqee, bakkaan dhaquu hin qabnu taa'u. An nama guddaa, ijoolleen taane tartiibatti wal gorsinee, bakka yoon ganama boru sagantaa qabaadde, galgala hogguu sirratti ol baane san maaliin hima, ittiin hima, lubbuyyee boru sa'a akkanaa bakka akkasiitti dhaqaa, atillee akkana ta'in eegi jennee galgala fixannaa. Boru waan wal na gaafachiisu hin jiru. Sa'a 9tti dhufa jee yoon sa'a 11tti ta'es, bilbileetiin dubbiin akka manaa dhaammannee miti, dhiifa manaa godhi, sa'a dabarsuu biyyaaf jaan dhumatte. Bareeda. Haadha gurbaa wani jaalattaati. Hedduu. Yoo balbaltuu taate maal goota? Wallaahi falfaltuu miti, ilaala, osoo akkanatti ilaal. Haati gurbaa osoo falfaltuu miti, kana laal, ibidda nu shiddee naaf isa ittiin gammachuu qaba. Iffaarsuufi mitala. Maaliifi naan jee? Maaliifi naan jee? Ani jaarsa kiyya kana nin jaaladha. Ilmoon irraa dhaluu deema. Ilmaan kiyya kanaaf akka taati. Yoo haati isaa isa abaarte, abaarsi abbaan abaarame ijoolleen tiyya nan qattu waan taateef, isiin tun akka jaarsa kiyya narraan abaarre, akka maatii tiyya tana ilmaan kiyya kana natti narraatti hin aarre, akka isaan lamaan walitti hin buune, isa daran haadha isaa asirratti hin deema laal. Osoo kana ibidda narra shidde, hedduun jaaladha. Wallaahi wabillahi. Osoo na fattoysite, osoo akkan na fattoysite haati jaarsa kiyyaa, wallaahi wabillahi isaa on garsiisu an. Bareeda. Waan bareedaadha. Hayyee, amma fakkeenyaaf jaarsa kee fuuldura jaarsa maal hojjetu feeta? Fakkeenyaaf hojii jaarsa maal hojjetu? Maal hojjetu? Dalagaa moo? Yaani egaa maal hojjechuu qaba jaarsa kee, jaarsa nama akka dalagaa maal hojjetu silaa akka yaada keetitti? Ani dhiira lamumaan fedha. Dhiira lamumaan fedha. Tokko dhiira naggaadeen fedha. Lammaffaa doktoraan fedha. Kan mana hakimaa nama tajaajilu, doktora cimaa hawaasa tajaajilu. Hayyee. Akkas. Jaarsa kan kee kun fakkeenyaaf na dhageessaa? Eh? Jaarsa kan kee naggaadee ta'e hariiroo dubartii wajjin walitti qabaate dalagaa walitti hidha dirqama dalagaati fakkeenyaaf. Harmallaadhaan dubraan dardaraan walitti hidhaa qaba jaarsa kan kee fakkeenyaaf. Maal jettamee ati fakkeenyaaf silkii jaarsa keetiin ilaalta geessan? An silkii jaarsa kiyyaa osoo as teesse hin kaasu. Hin kaasu. Eenyu sii dawwalee, eenyu sii bilbilee hin kaasu. Garagaleettis hin laalu, message isaattis hin laalu, bilbila isaattis hin laalu. Leennoo maaliifi ilmi namaa kuni hiriiroo qaban, hariiroo namaa wajji qaba. Fedha nama wajji baratanii jira. Fedha nama wajji dalaganii jira. Fedha nama walitti wajjin waan ijaa hariiroo qabaatanii jira. Hariiroon jaarsaa jaartummaa qofa osoo hin taane hariiroo hedduu jira jaarsaa jaartummaa. Jaarsaa jaartummaan jaarsa isaa mana keessaa ala immoo waan gisee ala gabbee eenyu wajji walitti dhuftee waan qabuuf jecha silkii jaarsa kiyyaan baraabbaru tun isa tokkoffaadha. Isa lammaffaa irratti dhalaan ammaan tana gadi nama dhiirti gadi nama dhalaa baay'ee hojii daleeti, deemtee hojii daleeti, dalagaa waliif fida waliin daleeti. Inni kun gaafa na fuudhu dhalaa baay'ee hojii dalagan sanii fi alatti argu tanaa fi guddoo furdoo hunda dhiisee na fuudhe waan ta'eef, gaafa sanis jarri kun numa jira na filatee na fuudhe waan ta'eef, shakkii uumee waswaasee ibliis shariikee bultii tiyyantii gu'an. Yoo waan shakkuu qabaadhu taate suuta tasgabbeessee koblaa tabaan keessaa baasuu hin danda'e abbaa mana kiyyaa yaa'ii osoo itti hin goonetti. Yeroo. Ayee? Ayyee? Hayyee. Waan bareeda. Galatoomeen gaafii xiyya fixadhe. Namni gariin gizee bulu as jalatti waa barreessitan, nuti hin dulloomne, nuti daa'imaa, nuti ijoolleedha, hiriyaan teenya tagnaa tan heerumini jira, nun beeytanii miidiyaarra wal garree jirra. Silaa kofoo uffannee qunxaa murannee mataa asiin diimaa fi bulee goonee yaane ijoollee nuun jettanii, amma immoo waan akkana fooxaa gurguddoo uffannee dandeenye akka kabajetti sanaaf nama guddaa nu godhe. Lammaffaa as jalatti waan akkanaa guu barreessitan an blockiin isin godha. Koflaa tapha keenya kana nagartan ifiif hin dhorkina sina siraat yaazu ishii. Haaya lubbuu. Sharmuuxoon jechaa jira irraa dubbachaa jirru. Sharmuuxoon tanaan jechaa jira wallaaqa. Anama irraa dubbachuu dhiisee afaan nama dubbatte yoo tokko laagin sharmuuxa kanaan jesanii yoo ajee kan lamataa dhufee waan irraa quban qabneef lamataa arrabsa. Laal baay'isuun tu'a, wanni sun baay'isuu ta'a, dhiisicha maddaalaa jambi godhe. Haaya. Nuti irra jiru ammaan san laasii galte. Namni hojii isaatiin madaalama nama akka sammuu isaa. Gubbaatti gaffincaanu jirraa miti. Yaa'u haa. Akkasi ammaas illee lammaffaa namni commentii barreessu waanuma isa keessa jiru barreessa malee abadan waan namni itti naa barreessin jiru likki. Amma anaa si gaafata. Amma Rabbi si haa jaaru inshaallah, turti malee turri deeman busheessine, namni gisee akkanatti obse kana waan gaarii harkata, an abdiin itti qaba, bakka gaarii bu'a. Tole, mee ati namni akka ifin fedhii keetitti silaa siif tahe ati tolfachuu barbaaddu abbaa manaa ka akkam mee silaa tolfadhu jedhanii silaa si kannaniif ka akkam tolfatta abbaa manaa? Sila abjuu haasawaa jirra, abjuu sanii waanuma godhu. Silaa tolfadhu naan jedhanii nama dheeraan fadha. Fadhu xabiyaa kiyyarra wanni gurraacha nama gurraacha fadhu, diimaan jaaladha. Ni raayisa. Tap tap godha, tap tap. Adde. Waan kiyya tap tap godha, amma kiyya tap tap godha. Ayyatti fufi, siin dhagaya. Kuullee.